maqaan kee ajaa'ibaa maqaa waaqaa qaba ergamaa Mikaa'el siif galataan qaba. Akkamitti akka hundeeffame obboleessi keenya nuuf ibsaa. Wantoota hedduu raawwateedha kan inni jiru. Guyyaa har'aame ayyaanni hangafaa ergamaa qulqulluu Mikaa'elii maaliif yaadatame oola? Sababoota gurguddoo afuriif kabajameetu oola jechuudha. Inni jalqabaa bara mootichi Konstantinos Iskindiriyaa irratti moo'ee turetti. Faarsi waamaa ateen ergaa kootee silmoo argadheera naatoo galaatuu kootee. Faarfachuudhaaf maqaa Abbaa kan Ilmaa kan Hafuura Qulqulluu sadan Waaqayyo tokkotti ni amannaa amannee amantiidhaan ni faarfanna. Waaqayyoon hunda keenya duukaa ta'u. Maqaan kee ajaa'ibaa maqaa waaqaa qaba ergamaa Mikaa'el siif galataan qaba. Na guddistee hamarraa na eegdee warra siin qabneefis garaan koo na gaddee. Maqaan kee ajaa'ibaa maqaa waaqaa qaba ergamaa Mikaa'el siif galataan qaba. Na guddistee hamarraa na eegdee warra siin qabneefis garaan koo na gaddee. Jabeechiin dandeenye suuraa keetu caalee darbaasaa beekufee fuula kee ilaalee. Kanaaf faarsi waamaa ateen ergaa kootee silmoo argadheera naatoo galaatuu kootee. Maqaan kee ajaa'ibaa maqaa waaqaa qaba ergamaa Mikaa'el siif galataan qaba. Na guddistee hamarraa na eegdee warra siin qabneefis garaan koo na gaddee. Gargaaraa kootii akka Daani'eel qorumsaa keessatti garaa koo ilaalee. Maqaan kee waamannaa diinee reeffataa anis bilisoomee qabaa kee galataa. Maqaan kee ajaa'ibaa maqaa waaqaa qaba ergamaa Mikaa'el siif galataan qaba. Na guddistee hamarraa na eegdee warra siin qabneefis garaan koo na gaddee. Ibaana mana kee olkaa'ee keessi koo harka keerra jira. Kanaaf galatni koo mirga waaqaa jirta. Mirgaan na jaalattee halkanii fi guyyaa kanaaf naaf dhaabachee. Maqaan kee ajaa'ibaa maqaa waaqaa qaba ergamaa Mikaa'el siif galataan qaba. Na guddistee hamarraa na eegdee warra siin qabneefis garaan koo na gaddee. Ibaana mana kee olkaa'ee keessi koo harka keerra jira. Kanaaf galatni koo mirga waaqaa jirta. Mirgaan na jaalattee halkanii fi guyyaa kanaaf naaf dhaabachee. Maqaan kee ajaa'ibaa maqaa waaqaa qaba ergamaa Mikaa'el siif galataan qaba. Na guddistee hamarraa
ergama Mikaa'el galatan qaba nagooddeeste taate amara na eege warra siin qabneefi garaan koo na gadde. Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, sadan Waaqayyo tokko. Ameen. Akkam jirtu hordoftoota keenya kanneen chaanaalii keenya hordofaa jirtan hundi keessan nageenyi keenya bakka jirtanitti isin haa dhaqqabu. Egaa akkuma faarfannaa waliin faarfannee amma immoo kallattumaan bakka guyyaa har'aatti argamnu kanatti waldaan hangafa ergamaa qulqulluu Mikaa'elii guyyaa har'aa irratti argamnee xoofoo waliin qooddanne kun akkamitti akka hundeeffame obboleessi keenya nuuf ibsaa. Tajaajilli isaan kennaa jiranis tajaajila akkamii akka ta'e gabaabinaan kan nuuf kaasu ta'a. Egaan kanneen chaanaalii kana hordofaa jirtan hundi keessan warreen maatiin taane maatii akka taatan warreen chaanaaliin kun ni fayyadi jettanii yaaddaniifis sheer gochuu hin dagatinaa isiniin jennaan. Amma kallattumaan gara obboleessa keenyattan isin dabarsa. Tole, maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, Waaqa tokko amiin. Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, Waaqa tokko amiin. Hunda duraan dursee Waaqayyoof galanni ulfinni ol teessoo isaa Aariyaam irratti isaaf haa ta'u. Egaatii mana kanatti argamtanii kakuu miidiyaa yeroo ammaa kana mana kanatti argamtanii sagantaa xoofoo waldaa abbaa keenya hangafa ergamoota qulqulluu Mikaa'elitti nu gidduutti argamtanii guddaa kabajamaa ulfaadha isiniin jenna. Egaa waldaan hangafa ergamoota abbaa keenya qulqulluu Mikaa'elii kan inni erga hundaa'eetii waggaa tokko guutee jira. Kallattiin inni ittiin tajaajila laachaa jirus kallattii onlaayiniin yookaan immoo sooshaal miidiyaa barri fideen karaa iimoo laayiviitiinidha. Innis guruppii obboloota biyya hambaa biyyoota adda addaa jiran akkasumas biyya keessa kan jiran tajaajila manni kiristaanaa keenya Ortodoksii Tawaahidoo dogmaa qannoonaa Tiyofiitii mana kiristaanaa kan eeggateen koorsiiwwan adda addaa barumsa amantaa, dubbii Maariyaamii, dubbii fayyinaa akkasumas koorsiiwwan hedduu kan barsiisaa jirudha. Karaa iimooliiviitiin jechuudha. Akkasumas karaa fuula telegiraamii fi fuula feesbuukiitiinis tajaajila miseensa horatee akkasumas ergama mana kiristaanaa galmaan ga'uudhaaf lubbuuwwan badee amantaa ofii wallaaluudhaan amantaa kan jijjiiran isaan kana barsiisuudhaan gara amantaa ishee dhugaa Ortodoksii Tawaahidootti deebisuudhaan obboloota hedduu lubbuu hedduu baraareetidha kan jiru. Ammas tajaajila kennaa kan jirudha. Tajaajilli kennus koorsiiwwan adda addaa akkasumas hojii gaarummaa hiyyeessa nyaachisuudhaan, hiyyeessa uffisuudhaan hojii gaarummaa kiristaanummaarraa kan eegamu wantoota hedduu raawwateedha kan inni jiru. Ammas waldaan kun ganama halkan keessaa sa'aatii 11 kaasee hanga halkan keessaa sa'aatii 6tti tajaajila isaa kan inni laachaa jiru. Kadhannaawwan manni kiristaanaa Ortodoksii Tawaahidoo gaggeessitu kadhannaawwan yeroo torbanii galata Maariyaamii dubbisuudhaan, faaruu Daawit dubbisuudhaan akkasumas kadhannaawwan biyyaa kadhannaawwan adda addaa itti dabaluudhaan kan gaggeeffamaa jirudha. Akkasumas immoo kadhannaa kanaan namoonni adda addaa fayyanii abbaan keenya qulqullichi Mikaa'eliin fayyina isaan daawwateera. Kana fakkaata gabaabinumaan jechuudha. Tole, obboleessa keenya guddaa galatoomii Waaqayyoon sagalee jireenyaa si haa dhageessisu jechuun barbaada. Egaan dhaggeeffattoota keenya akkuma amma asii dhaggeeffachaa turtanii waldaan kuni erga hundeeffamee waggaa tokko akka darbee obboleessi keenya nuuf kaasee jira. Gamanumaan immoo wanti gaariin asii dhagahe ani akka kootti teknooloojii barri fide keessumaa sooshaal miidiyaa waan gaariif fayyadamuu akka qabnu isaan irraa barachuu ni dandeenya. Tajaajila mana kiristaanaatiif oolchuu akka dandeenyu gamanumaan hundi keenya bilbila harka keenyarra jiru waan gaariif akka itti fayyadamnu isaan irraa barachuu dandeenya.
tajaajila kanattis dabalamnee tajaajilamuufis tajaajiluufis iddoonis nun daangessu jechuudha. Akka nama isarraa dhagahee kanaaf obboloonni miseensa waldaa kanaa taatan bakka jirtanitti kanuma caalaa akka jabaattan isiniin jechuun barbaanis anis dhaamsa kootini. Egaan obboleessa keenya har'as qaama tajaajila waldaa kanaa kan ta'e keessaa tokko xoofoo waldaa kanaa hirmaachuuf asitti argamneeti akka carraa sagantaa waldaa kanaa kan qoodanne. Egaan obboloonni biyya hambaa jiran keessumaa mana namaa hojjechaa tajaajila waldaan kun kennutti fayyadamaa akka jiran dabalata immoo harka qalleeyyii gargaaraa akka jirtan. Kanaaf kun hojii waaqayyo jaallatuu fi hojii eebbifamaadha. Kanuma caalaa jabaadhaan isiniin jechuu barbaada. Waldaan kunis kana caalaa jabaatee tajaajila kana caalu akka kennuuf namoonni miseensa waldaa kanaan taanis miseensa taanee karaa deeggaruu dandeenyuun akka deeggarru akkasuma immoo miseensa yoon ta'inis sagantaalee isaan kennanirraa barachuu akka dandeenyu gamanumaan dhaamsa koon isiniif dhaamuu barbaadan akka kootti ergaan naaf jettoo jiraate dhaammadhu. Tole galatoomaadha. Egaatii tajaajilli waldaan kun kennu ergama mana kiristaanaati yeroo hundumaati. Ergama mana kiristaatiin ala bahee wanti tajaajilu hin jiru. Namni kamiyyuu afaan danda'uun qooqa dhaga'uun qofa dubbachuu danda'uun karaa sooshaal miidiyaatiin karaa imooliiviitiin dhufee nu duukaa ta'ee miseensa ta'ee dubbii amantaa korsiiwwan manni kiristaanaa laattu baratee akka jijjiiramu namni kamiyyuu hirmaattuu mootummaa waaqayyoo dhaaltu mootummaa waaqayyoo ta'uudhaaf kan qophoofne kan geenye akka taanuuf barachuun dirqamadha. Erga barataniiti immoo kan fayyani. Kanaaf yoo hin baratiin bakkee adda addaatti kufuu dandeenya. Kanaafuu miseensa taanee akkasumas xoofoo waldaa abbaa keenya qulqulluu Mikaa'elii xoofoos gaggeessaa kan jiru keessaa tokkodha. Hojii isaa keessaa xoofoo kanallee itti fayyadamnee qulqullinaan lubbuu keenyaaf foon keenyaaf dhiphinaa fi gidiraarraa akka ittiin oollu fedhiif eeyyama waaqayyoo nuuf haa ta'u. Miseensa kan taatan ammallee jabaadhaa. Biyya keessas biyya hambaas kan jirtan isiniin jechuu barbaanna. Akkasumas miseensa ta'uudhaaf immoo kan barbaaddan karaa imooliiviitiin akkasumas peejii waldaan kun hin qaba waan ta'eef karaa sanaan nu dubbistanii gara waldaa kanaatti dhuftanii tajaajila keessan nu duukaa tajaajiluu dandeessu isiniin jechuu barbaanna. Ulfaadhaa mana kanattis argamtanii biyya keessas teessanii biyya hambaas teessanii hordofaatii kan jirtanii waaqayyoon abbaan keenya waldaa keenya nuuf haa eebbisu, biyya keenya nagaa nuuf haa godhu, abbaan keenya qulqulluu Mikaa'eliin nu haa eebbisu jechuun jaaladha. Tole guddaa galatoomii waaqayyo siif haa kennu siifis. Egaan hordoftoota keenya turtii miseensa waldaa kanaa kan ta'e obboleessa keenya waliin taasifne kanumarratti goolabnaa. Amma immoo kanatti aansuudhaaf ayyaanni guyyaa har'aa kabajamu kun maaliif akka kabajamu obboleessi keenya guyyaa har'aa xoofoo kanarratti argame gaafii kanaan wal qabatee ka'uuf deebii nuuf kenna. Tole obboleessa keenya gaafii ayyaana har'aan wal qabatee ayyaana hangafa ergamaa qulqulluu Mikaa'eliin wal qabatee dhiyaatuuf deebii nuuf kennuudhaaf eeyyamamaa ta'uu keetiif maqaa waaqayyootii fi hordoftoota keenyan galatoomisiin jecha. Guyyaa har'aamee ayyaanni hangafa ergamaa qulqulluu Mikaa'elii maaliif yaadatame oola? Gabaabsiti namoota hubannoo akka uumuu danda'utti ayyaanni har'a yaadatamee oolu kuni sababa maaliif yookaan immoo yaadannoo maaliitiif kan jedhu warreen nu daawwachaa jiraniif mee barumsa gabaabaa akka ta'utti nuuf dabarsi. Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, Waaqa tokko Ameen. Jaalatamtoota maatii Waaqayyoo, miseensi waldaa xoofoo qulqulluu Mikaa'elaa hundi keessanuu duraan dursa nageenya Waaqayyootiin nagaan isin gaafa akkamiin ooltanii. Nagaa galata Waaqayyoo. Ameen. Galata Waaqayyoo jennee akka isa galateeffannuuf qooqa keenya galataaf kan nuuf saaqe maqaan Waaqayyoo gooftaa keenya kan hin galateeffamne nuuf haa ta'u. Miseensonni xoofoo kanaa akkasumallee uummanni kiristaanaa hunduu bakka jirrutti eebbi abbaa keenya ergamaa ifa qulqullicha Mikaa'elaa nu wajjin haa ta'u jecha gabaabsineetu yeroo keenya wajjin deemuudhaaf guyyaa har'aa ayyaanni abbaa keenya qulqullicha Mikaa'elaa maaliif akka kabajamu waliin ilaalla. Waaqayyoon gidduu keenyatti argame akka nu gaggeessu eeyyama isaa nuuf haa ta'u. Ayyaanni waxabajjii 12 yookaan qulqulluu Mikaa'elaa guyyaa har'a kabajamu kun
akka barsiisa mana kiristaanaa keenya qulqullittii Ortodoksii Tawaahidootti sababoota gurguddoo afuriif kabajameetu oola jechuudha. Gabaabsineetu sababoota isaanii qofa waliin ilaalla yeroo keenya fayyadamuu fi inni jalqabaa bara mootichi Konstantinoos Iskindiriyaa irratti moo'ee turetti Phaaphaasiin Gibxi irratti muudame Iskindiroos bara Phaaphaasii ta'ee Gibxi irratti muudametti manni uummanni naannoo sana hin jiraatu xaa'otii godhee yookaan xaa'otii dhaabee itti waaqeffachaa ture guyyaa itti diigamee manni qulqullummaa yookaan manni kiristaanaa maqaa hangafa ergamoota qulqulluu Mikaa'eliitiin dhaabbatee guyyaan irraa qiddaasee beet inni jennu guyyaa itti kabajamee ooledha. Inni jalqabaa jechuudha. Sababa kanaatiif kabajni ni oola. Inni lammaffaa immoo hangafni ergamoota qulqulluu Mikaa'elaa guyyaa har'aatti hangafa ergamootaa ta'e guyyaa itti muudamedha jechuudha. Yookaan immoo aangoo guyyaa itti argatedha. Sababa kanaatiif ayyaana kana kabajnee yookaan yaaddannee ni oolla jechuudha. Inni gara biraa haadha keenya qulqulleettii Afoomiyaadhaaf guyyaa itti qulqullichi Mikaa'el dhaabbatedha jechuudha. Kitaaba qulqulluu irratti akkuma barreeffamee argannu namoota Waaqayyoon fuula sodaatan ergamaan Waaqayyoo bukkee isaanii ni dhaabbata jedhee Faarsaa 33 lakkoofsa 7 irratti akkuma argannu ergamaan qulqulluu Mikaa'el guyyaa har'aa kanatti Afoomiyaa seexanni ergamaa ifaa fakkaatee gara isheetti dhufee ishee dogoggorsuuf wayita ka'etti ergamaan qulqulluu Mikaa'el isheedhaaf dhaqqabee guyyaa itti ishee oolchedha jechuudha. Akkasumallee inni arfaffaa fi inni xumuraa immoo xalayaa du'aa baahiraan gara jireenyaatti guyyaatti jijjiireefidha jechuudha. Baahiraan illee du'arraa oolchee xalayaa du'aa inni qabatee gara mana abbaa qabeenyaa saniitti deemaa ture. Guyyaa inni itti gara jireenyaatti fi gara ulfinaatti isaaf jijjiire kana yaadachuudhaaf guyyaa kana kabajnee ni oolla jechuudha. Asumaan gabaabsee miseensa waldaa kanaatiifis ta'ee uummata kiristaanaatiif ergaa dabarsuudhaaf miseensi waldaa kanaa taatanii biyya keessas biyya alaas taatanii warri tajaajiltan qulqullichi Phaawulos ergaa isaa saba Ibrootaatiif erge boqonnaa 10 lakkoofsa 25 irratti walitti qabamuu keenya hin dhiifnu inumaa kan duraa caalaa cimnu jedhee akka nuuf katabe tajaajila amma jalqabne gaarummaa hojjechuu amma jalqabne kana hojii fi yookaan immoo hojii fi amala gaarii kiristaanummaa hojjechuu amma jalqabne kana kan duraa caalaa inumaa cimsinee kana caala cimnee tajaajila mana kiristaanaa qabanne kana akka cimsinu asumaan dhaamsa isiniif hin dabarsa. Miseensa waldaa kanaa warri hin taane immoo ijoollota biyya hambaa ta'anii haala mijataa keessa osoo hin ta'in haala dhiphina keessa taa'anii kana yaadanii waldaa kana bananii tajaajilaa jiran bukkee dhaabbannee biyya alaas biyya keessa haala mijataa keessa warreen jirru immoo miseensa waldaa kana taanee ijoollota kanatti dabalamnee hojii gaarii kiristaanummaa hojjechuutti akka cimnu kiristaanummaatti akka cimnu asumaan dhaamsan isinii dabarsa. Eebbi abbaa keenya qulqullicha Mikaa'elaa hunduma keenya wajjin haa ta'u galatooma. Tolee obboleessa keenya Waaqayyo sagalee jireenyaa si haa dhageessisu. Eebbi abbaa keenya hangafa ergamaa qulqulluu Mikaa'eliis wajjin haa ta'u. Egaan hordoftoota keenya kanneen sagantaa kana daawwachaa jirtan hundi keessan bakka jirtanitti nageenyi eegumsi hangafa ergamaa qulqulluu Mikaa'elii isin wajjin haa ta'u jecha sagantaa keenya guyyaa har'aa kanuma irratti xumurraa. Guyyaa biraa sagantaa kana fakkaataniif kan biroon hanga deebinee dhufnutti bakka jirtanitti fayyaa nagaa nuuf ta'a. Warreen chaanaalii kanaaf haaraa taatan immoo chaanaalii kana sabiskiraayib gochuun maatii nuuf ta'uu hin dagatinaa isiniin jenna. Namoota kan biraafis sheer gochuu hin dagatinaa. Nagaan nuuf tura.